Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ani nagaa alhamdulillah, akkam jirtaniin isiniin jedha. Isinirraa badee ture, har'a kaa waan gaarii qabadhee tanan isinii dhufe. Sagaleen kiyya qofaadha garuu hin dhageessisu, dhiifaman isiniin jedha. Warroonni mee meeshaa mana keessaa soofaa, biiffee kanneen nuu qabadhuutii kottu warri naan jettan, har'a kaa waagaa isaa wajjiniin isinitti kan agarsiisu ta'a jechuudha. Amma mana soofaa keessan jira. Isinitti agarsiisaa meen isinin jedha. Waagaa isaa warri baruu barbaaddan, hadaraa mee gatii soofaa gaafadhuuti isa dhugaa ta'ee nutti himii warri jettan, isinitti agarsiisa. Isinin 34,000 ብር ነው። ይሄ 34,000 ብር ነው መጨረሻው ማለት ነው። መጨረሻው። ከነ ወንበሩ። ከነ ወንበሩ። Argitanii jirtanii, kun 34,000 jedhaa jira wambarii isaa wajjin. Laalaatii sirriitti hin bareeda. Meeshaan isaanii baay'ee meeshaa filatamaadha. Ishi isus እነሱ አንድ ናቸው። 34 ናቸው እነዚህ። Kunillee isumaa wal fakkaata jechuudha. 34,000 wambarii isaa wajjiniin. Bakka tokko tokkotti wambarii maleedha kan isinitti hima waagaa isaa. Kun immoo wambarii isaa wajjin. Wambarii isaa immoo isinitti argisiisuun natti ulfaate malee, xiqqoo waan dukkanaa'uuf jalaan masaabaa qaba. Kunii fi inni kun waagaan isaa tokko jechuudha. Ehe sabbaatu. እሱ 36 ነው። Kun immoo 36,000 jedhaa jira. Kun immoo buleedha beeytanii, ifa waan ta'eef danaa bahuu didaa jira malee, kalariin isaa kun 36,000 jedhaara. Wambarii isaa wajjiniin jechuudha. Akkasii obboleeyyan kiyya, baay'ee jira, isin agarsiisa. Ehe sabbaatu. ይሄ 34 ነው። እንደዛ ነው። ተመሳሳይ ናቸው። Bakka kunniin jechuudha wal fakkaata, 34,000. Amma fa'a asitti kun ifa keessa gattara isinii mul'ata, argitanii jirtanii, xarabbeessaa isaa wajjin jechuudha. Xarabbeessaa isaa kun amma saaba qabaasiin azzalaan immoo ababaa kaa'uu dandeessanii, akkasin achinitti mul'atu. Akkana isiniin jedha, kun egaa 34,000 baay'ee bareedduudha jechuudha. Tokkorraa anatu taa'e akkasirri isinii mul'atu. Akkasin isiniin jedha. Isu saabba. ያንኛው 36 ነው። Kun immoo 36,000 karee fi sanii wal fakkaata jechuudha. Xiqqoo gabaa himee saada akka tinseen. 34,000 kun ilaalaa akka akkasirri isinii mul'atu. Akkasiin isinii jedha obboleeyyan kiyya, kun warri beeytan waagaa isaa wajjiniin, warroota waagaa isaa nutti himee dhugaa dhaqiitiin waraabii nutti himi warra jettanii, kunoo laalaan isiniin jedha. Kanaan jira, kunoo sadarkaa qabaa, baay'ee babbareedaadha meeshaan isaa. Biiffeellee warri na gaafattan jirtanii, kunoo biiffeenis jira akkasuma. እቺ ስንት ነች አባ? 15 ናት። እቺ 15,000, 15,000 jedhaa jira kun. መጨረሻ meeqan gurgurtan? መጨረሻ በስንት ነው የሚሸጡ? መጨረሻ 14,500 ነው። መጨረሻ isaa 14,500n gurgurra jedhanii dhihees. እንደዛ ነው። እሱም 15 14 ከ50። Wal fakkaataa biiffeen jira, baay'ee bareeda, kunoo haga jalaati. Baay'ee bareedduudha dizaayiniin isii, jalaanillee dizaayiniin kun tokko tokko immoo mukuma bichaa jala kanaa. Kun immoo baay'ee bareeda, kun dizaayiniin isaa baay'ee bareeda. Asiin kun mastaawotiin ittiin galle malee, gaafa mastaawotiin itti gale kaa baay'ee bareedduu jechuudha. Akkasii waagaan isaa kunoo kanaan jira. Biiffeewwan illee haga humna keessaniitiin bitachuu dandeessanii. Asillee akkanachi zoorre xiqqaan tokko jira. Bira geessanii waraabaa qoyamee seera. ይሄ ሳባ ዋጋ ስንት ነው? 12 ነው እሱ። Isiin kun xiqqoodha. Banaa tokko qabdi. 12,000 jedhaa jira isii kan. Kinoo laala. Garuu baay'ee bareedduu wayiiti. Isin guddaan barbaadin kanas fayyadamuu dandeessan. Kun asiinis mastaawotii itti gala. Akkasiin isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Dhugaa yoo bitachuu barbaaddan, meeshaan kun gatii kanaan jira, warri bituu barbaaddanii isiniin jenna obboleeyyan keenya. Yaw baay'ee babbareedaadha meeshaan isaanii. Isaan eeyyamsiiseetiin isinii waraabaa jira, yaw yoo namni ajajatu jiraate isinirraa tarakkabuu dandeenya jedheeni. Akkas isiniin jenna obboleeyyan keenya, kun gatii isaa isiniif dubbadhee jira, isinii gaafadhee jira. Akkas isiniin jedha, aga viidiyoo biraatti walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.